ulfaadhu galatoomii jennaan Usmaan yommuu isaatiin jannata rabbi isaa qananiisu jennaan osuma Oromoof lallabu osuma Oromoo dhaabbatuuti osoo guyyaa tokko hojiin isaa hin jiin osoo guyyaa tokko maatiitti jenjiin osoo guyyaa tokko jireenya kiyya hin jiin jireenyuma isaa guutuu Oromoo irra fixatee maayyiin isaatillee garaa dachidhaa taate achumaan nama Oromoof dhaabbatee rabbiilleen jannata rabbi qananiisu jenna asirratti illee Oromoof dararamee bakka du'eetti illee sagaaree baataasisuu fi akka achitti illee dararamne asumaan jannata rabbi qananiisu jenna rabbi kadhannaa fi nama Oromoof dadhabaa ture addunyaa irratti illee yoon biraa deemee illee addunyaa yoon biraa deemee illee hin dagannu jechuudha fi kanaaf raamata kadhachuuf baay'ee gaariidha. Waan inni horii keessa immoo hormaata isaa keessa kakkasaa kana rabbiin waa baasu asumaan jechaadha. Hayyuu kana kana yoon ta'an nama jabaa akkana kana harkachuun Oromoo keessa baay'ee gaariidha. Gadaameessi Oromoodhaa akkana kana horuu itti hafuufu akkana kana rabbi keessa nu haa yaasu jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa keenya illee hin daganne asumaan akkam ooltan akkam jirtan baga sa'a kana geessan Oromootiyya baga walumaanuu sa'a kana geenya isiniin jechaadha. Karam deemaa jirra isa geenya jirra karam deemu jirra guyyaan irraa kun maaliin oole qajuumee walumaan laalla. Asumaan osoo gara waan biraatti hin dabrin ijoollee Suudii kanaaf sagalee ta'ullee asumaan itti fufna. Sagalee ta'uu hin dhiifnu ajandaa biraa keessa yoo deemnillee ijoollee Suudii kana osoo hin xuyine bira hin dabarre jechuudha. Yoo ka dhagahamu taate ni dhagahama naanjii mee namni asirra jirtu jiraatte ni dhagahama naanjii. Sheer walii godhaa walaa gargaaru sheer godhuu kana haa barannu aadaan haa godhannu sheer walii godhuu kana aadaa haa godhannu walumaan jechaadha. Ijoollee Suudii kana maaliif ji'a amata lakkoofsiftee warra amata lama lakkaa'eetu jira warra gartee ji'a 8 lakkaa'ee jira warra ji'a 6 lakkaa'ee jira arrallee formaata hin arganne gartee keessa dhaabbiidhaa keessa jirullee kaduullee awwaalchisaallee
maal irra akka gahan walumaa galatti wanni isaan irra gahan maal fakkaata mee maal abdii maalitti hirkachaa jiranii namni hidhaa jiru kun guyyaarraa guyyatti wayii dhaga'uu barbaada waa harkatuudha barbaada furmaata harkatu barbaada yoon ta'an murtee baay'insaa ittiin taane yoon ta'an murteen du'aa irratti hin taane uummanni kun guyyaarraan guyyatti beelawaa jira dheebochaa jira dararamaa jira baay'ee waa hedduudhaan cinqamaa jira jechuudha xiinsammuutiin illee gartee miidhamaa jira jechuudha dubartiin teenya dhiirri keenya achi keessa kan jiran akkuma waliigalaatti lammii oromoodhaa kan ta'an jechuudha akka oromootti nu laaleessa qabeenya keenyaas isaan kun jenneeti amanna ijoolleen Saudi Arabiyaa keessatti mana hidhaa seentatuun Oromoo waamee kan nu irrifti jenneeti gizee hedduu laalaadhaa dubbataa oolla ijoolleen Saudi Arabiyaa seente qabeenyi isaanii qabeenya Oromoo ta'uudha qabeenyi isaanii qabeenya Oromoo ta'uu lubbuun isaanii maas lubbuu Oromoo ta'uudha qabeenyi isaaniis mootummaan isaaniitu qabeenya Oromoo ta'uudha qabeenyi isaanii qabeenya Oromoo ta'uudha qabeenyi sammuu isaanii keessa jiru immoo qabeenya biyyattii sanii Itoophiyaa sanii yoo ta'an Oromiyaa sanii ta'uudha qabeenya Oromiyaa ta'uudha nu mul'isa gudeeda isaanii keessa wanni hirkannummaas qabeenya Oromiyaa ta'uudha nu mul'isa kana hunda wajjin dhabuudha jirraa jechuudha kana hunda qabateeti ijoollee Oromoodhaa yoo ta'an ilmaan Oromoodhaa yoo ta'an maatii teenya yoo ta'an obboleeyyan keenyaa fi obboleeyyi teenya kacha keessa dhabaa jiru kana gizee maraahuu yaadachuu hin dhiifne jechuudha maaliif orsoo Oromoon baay'ina qabdi baay'ina ni qabdi Oromoon maaliif baafachuu dadhabdi ijoollee tana maaliif baasuu dadhabdi ijoolleen tun ijoollee lammii qabdu ijoollee lammii guddaa kana qabdu saba bal'aa kana qabdu maaliif bahuu dadhabdi hoggaa jenne biyyattii keenya san keessatti abbaa amantiititu hin jirre Oromiyaa san keessa abbaa amantiitu aangoo hin qabne abbaa amantiitti dhageetti hin qabne warra amantii musliima hordofan warra amantii kiristaanaa hordofan tokkollee achi keessatti waan namni Oromoo ta'e dhageetti dhabuu isaaticha keessa nu garsa jechuudha inni biraa abbaa gadaa biyya san keessa dhabuudha nu garsa abbaan gadaa biyya san keessa ukkaamamee wanta dhabamee shukkumamee dhabuu isaatu nu agarsiisa jechuudha inni biraa maatiin ijoollee tanaa gadi baatee dubbachuu irratti dadhabina maali akka dhufellee kanallee gartee mootummaan abbaa irree jiraachuu irratti mootummaa abbaa irree kanaan gadi bahee maatii isaatiif mana keessaa boo'uu malee gadi bahee boo'isaa nama garsiifachuu dadhabuu isaatiif mul'ataa jechuudha. Kana qofaa miti Oromoon tun ijoolleen Oromoo achi keessaa jirtu tun mootummaa kana keessa harka hin qabdu yoon achi keessaa nama hin qabdu ni qabdi achi keessa warreen achi keessatti isaaniif jecha bokokaadhaa jiru achi keessa dhoohuu barbaadu mootummaan ammaan tana cunfee gara biraatti yaada biraa isaan jijjiirsee yaada nama waan kana kaasee gara yaada biraatti jijjiiree arallee dhiibbaa achi keessatti godhaa jira yoon ta'an haxaa'uudhaaf yoon ta'an achi keessaa ofirraa haxaa'uudhaaf gara filmaataatti akka hin seenneef qopheessee jira namoota laalaa Oromoo qaban achi keessaa naddafu malee boota buusu malee kaan aangoo isaa irraa dhabama godhu malee akka haaromsa ammaan ta'in oofa yookaan akka hin oofne waa'ee ijoollee suudiitti wajji yoon ta'an Yamanii wajji wal qabatee achi keessatti Oromoo ofirraa qoratu malee haruma nagaa akka deemu jiru kana akka hin deemne gadi jabeessee murteessee jira jechuudha mootummaan Oromoo achi keessaa naddafu malee jechuudha. Inni biraa ijoollee tan ammallee asuma rabbitti kadhachaa rabbi haa baasu jechaadha. Mee mootummaa maafiyaa kana mootummaa Itoophiyaadhaa kana mootummaa bilxiginnaadhaa kanarraa maal milkooyite Oromoo mee wanni Oromoon irraa milkooyite maal fa'aadha jennee haalaan lume waan Oromoon irraa milkooyite mootummaa kanarraa waan milkooyina jirra milkooyina jirra. Mootummaa maafiyaa kana yoon ta'an mootummaa biphiidhaa kanarraa wanta milkooyine waan guddoodha qabna waan nuti milkooyine waan Oromoon akka Oromootti akka mataa kootti wanni harka keessa wanni Oromoon milkooyte ni jirti jeetiin amanaa jechuudha. Maali tokkoffaa halaallu Oromoon tun amata 8 dura Itoophiyaa sabaa sablammoota 84 kana keessa hammi Oromoo beeku yoo ta'u 3 yoon ta'an 2 Tigraay, Amaara, Somaalee fi Oromoo malee sabni warri Dabuub keessatti argamu 84 kana keessa yoo taate saba 2-3 tu nu beeka jechuudha. Saba 2-3 tu nu beeka jechuudha Oromoo waan taate kana. Kana hundaarra sabaa sablammoonni 84 biyyatti san keessa kan jiran hundinuu Oromoon eenyu akka taate barate. Eenyu nu barse mootummaa kana erga mootummaan kun hoggaa 80 kana keessatti biyyattiin Itoophiyaa jamsan guutumaan guutuu sabni 84 san Oromoo jechuudha kana barate. Oromoon akka saba taate, saba guddaa akka taate, ummata dhugaa qabu akka taate barate ammas. Ummanni Oromoodhaa kun kana qofaa miti sabaa sablammoonni 84 kun wanni inni barate Oromoo ta'uu qofa barachuu miti. Qabsoon Oromoodhaa tun maal akka isin fakkaattu barate ammas. Qabsoon Oromoodhaa tun maal akka isin ta'uu dandeessu maaliif akka isaan deeman abbaa irreeti moo nafxanyummaadha moo maal hordofan kajuu akka ajaa'ibaatti baratee jira jechuudha Oromoo kan akka ajaa'ibaatti qabsoo teetii wajjin si baratee jira aadaa teetii wajjin si baratee jira eenyummaa keetii wajjin si baratee jira duudhaati qabdu wajjin si baratee jira kaayoo teetii wajjin si baratee jira jechuudha sabaa sablammoonni Itoophiyaa keessa jiran kun fakkeenyaaf arraan tana kana dura hundi matatti marattee deemu malee qaamatti uffattee deemu malee alaabaan mililiktuun yoon ta'an lumuxiin tun akka saba tokkollee bakka hin buune mana amantii irratti akkasiin hin fannifamne tana dura akkasiin mana amantii irra fannifamaa ture arra immoo mana amantii irra fannifamuun maaliif akka fannifamu deemu Oromoon gadi baasuu irratti sabaa sablammoonni hundi arraan tana yoo jala deemtanii kan dhaggeeffatan taate miidiyaan Dabuub kun hundiin
social media isaanii kun hundi wanni isaan hordofan kana hordofanii jechuudha. Lumutiin tun akkamiin bakka nu buute kajuu kana akkuma Oromoon jettu kana kunis jechaa jira. Kun hundi qabsoon Oromoodhaa tun deemtee sabaa sablammoota 84 kana mana seentee jechuudha. Qabsoon Oromoodhaa dhugaan Oromoon barbaaddu kun mana hunda seentee gadi yaafte jechuudha. Mana Oromoo hunda seentee gadi yaafte. Arra Oromoon yoo gadi qaatee dhugaan isiin qabdu kun akka Itoophiyaatitti saba tokko qofaatiitu dura dhaabbatu jira jechuudha. Akka qabsuma Oromoo kana keessa yoon ta'an dhugaa Oromoon qabdu kana keessatti wanti asirraa nu mul'atu saba meeqaatu Oromoo tan dura dhaabbatee dhugaa Oromoo kana awwaaluudhaaf dhugaa Oromoo kana milisuudhaaf Oromoo dhabamsiisuuf kaartaarra haquudhaaf yoon ta'an waan Oromoo juu kana balleessuudhaaf aadaa isii duudhaa isii baay'ina isii lafa isii saamuu irratti mee sabaa sablammoota 84 keessaa tokko Oromoodhaa jennu sabaa sablammoota 83 keessaa kamtu jibba Oromoodhaa qaba saba tokko qofa ta'uu isaati akka Itoophiyaatti akka saba sablammoota 84tti namni biyyattii san jibbu saba tokko qofa akka taate Itoophiyaan tun barattee jirti jechuudha. Itoophiyaan tun akka ajaa'ibaatitti isiif galee jira jechuudha. Akka aduutti akka mastawaata akka isitti fagartee jirti. Tokko mootummaa kanarraa wanti nuti arginu isa tokko qabadhu kana. Isa tokko qabadhu. Inni biraa qabsoo adda bilisummaa uummata Oromoodhaa kajuu kana dura namni si beeku hin jiru ture. Yeruma mallasaa kana keessa yoon ta'an yeroo yaaddi kana keessattuu qabsoon Oromoon dhaabbatteef kun yoon ta'an adda bilisummaa uummata Oromoodhaatti bosona seenee itti du'aadhaa jiru kun itti wareegamaa jiru kun itti dhibamaadhaa jiru kun itti beelawaa jiru kun itti dheebochaa jiru kun maaliif akka deemu sabaa sablammoota 84 galuuf hin dandeenyeef arrammoo sabaa sablammoota 84 kana keessaa saba tokko qofaatu adda bilisummaa uummata Oromoo kun dhukkubbii mataatti ta'e jechuudha. Yoon ta'an waa'een Oromoodhaa dhukkubbiitti ta'e jechuudha. Saba tokko qofa 84 keessaa Itoophiyaa keessa kan jiran keessaa jechuudha. Saba tokko qofaa fi wanni Oromoo jiru fi qabsoo Oromoo jiru fi adda bilisummaa uummata Oromoo jiru kun warri shanee jiru kana jechuudha isaan san. Warra shanee jiru kana jechuudha isaan san. Mee sablammoota 84 keessaa mee warra shanee jiru gadi lakkaawaa. Mee warruma shanee jechaa jiru sablammoota 84 keessaa Somaalee sin jechu jira moo Afaarii sin jechu jira moo Dabuboota sin jechu jira mee laale Tigraay sin jechu jira hin jiru saba tokko qofaa sin jechu jira shanee ka sin jechu jiru isaanii jechuudha. Qabsoon Oromootu maaliif akka deemtu beekee jechuudha. Qabsoon Oromoodhaa ammallee faayidaan uummanni Itoophiyaadhaa 84 kun qabsoo Oromoo kanarraa ni barate. Oromoon mataa isaa qofaaf akka hin deemne Oromoon dhimma isaa qofaaf akka hin deemne yoon ta'an gabrummaa jalaa bahuudhaaf if qofaaf akka hin deemne sabaa sablammoota biraallee fudhatee ifatti baasuudhaaf gara ifaatti ol baasuudhaaf gara walqixxummaatti akka fiduudhaa deemu sabaa sablammoonni 84 kana keessaa sabaa sablammoonni 82 hubatee jira jechuudha. Sabaa sablammoonni 83 yoon ta'an hubatee jira jechuudha waan kana. Kanaaf arra Itoophiyaan akkana rooraati jechuudha. If nyaachuu malee eegee firra nyaachuu dhiiga namaa dhuguu lafee namaa caccabsatu gara arraa siin cubbuu deemu asitti cubbuu achitti cubboonni siin dalayduuf sabaa sablammoota kanaatu itti dammaqee afaan dirqiidhaan fudhadhe kun edda afaan kana dirqiin fudhadhe edda amantii tana amantii dirqiidhaatti deemu edda amantii tana mataa kiyyaan edda afaan kiyyaan ayyaaneffatu hin danda'u kajuu 84 kun if keessatti farkee jira jechuudha. Amantana keessatti farkee jira yoon ta'an mootummaa afaan kana keessatti farkee jira jechuudha. Mootummaa dabre kana keessatti farkee jira jechuudha. Maaliin akka kufaadhaa jiru gara dinagdeetiin haa ta'u gara afaaniitiin haa ta'u gara barumsaatiin haa ta'u gara amantii kana hunda keessatti farkee edda dhugaan Oromoon barbaadu san edda kaisaa qofaa mi kamana keenya keessatti illee gufuutee goggogee nu keessatti jiidhuu dadhabee nu keessa goggogee taa'u jiru kun edda Oromoon kana hunda agartee kajuu kana nu barsiise jechuudha. Haa galatoomu jennaan mootummaa kanarraa hagana Oromoon faayidaa irraa buufattee jirti jechuudha. Inni bira mootummaan kun mootummaa Oromootiif bakka nu bu'e. Akka hin jenne sabaa sablammoonni 84 kun mootummaa Oromootiif bakka nu bu'ee sabaa sablammoota 84 kana geggeessaa jira. Isaatu miidhaa kan nurra fidaa jira akka hin jenne tokkoffaa gadi bahee namni balaaleffate Oromoo ta'uusaa Oromoon ammaas abbaa dhugaa ta'uusaa nama mirga walqixxummaatti amanu ta'uu isaati Oromoon gadi bahee mirkaneesse ammaas. Mootummaan kun akka mootummaa abbaa irree ta'e inni mallee akka abbaa irree ta'e firmi mirkaneessuun wanni dhugaan Oromoon qabdu kana gadi baatee dhumtuuf gadi baatee manni si gubatuuf gadi baatee gartee qabeenyi si saamamuuf joolleen Suudi Arabiyaa keessatti ammaan tan hidhaa jira Yaman keessa gubatte kun diragaa tokko gadi ta'e jechuudha. Mootummaa kanaaf dhukkubbii mataa ta'e ammallee gammachuun mallee saba tokko chenu jibbuu kanaaf ammaas miidhaatti ta'ee jira jechuudha. Edda uummanni kun uummata duguggaa Oromoodhaan namni jaalate anaafillee ni ta'a.
namni duguuggaa Oromoo kana gammadu jiru mana hidhaa Saudi Arabiyaa keessa ijoollee Oromoo tana wanta Itoophiyaa tana galchuu dadhabe kun Yaman keessa ijoollee gubatte ta Oromoon ijaa jirtu tana addunyaan si dhageessee jirti jechuudha. Itoophiyaan si dhageessee jirti akka addunyaatti si dhageessee jirti jechuudha. Mootummaan kun nama akkam akka ta'e namni immoo mootummaa kan utubu jiru kun mootummaa kana wajjin wal qabatee sabaa sablammoota 84 kana nyaatee ifuma jiraachuudha deemu kun Oromoo qoqomsee eenyutti akka dabru deemu beekee jechuudha ammaas ummanni kun. Ummanni sabaa sablammoonni 84 kun mootummaan kun yoontaan sirni sabni tokkichi kun mootummaa qabatee sabni xiqqaan kun mootummaa qabatee aangoo biyyattii sanii dhuunfatee saba 83 kana 84 kana nyaatee fixee barabaraan dhiiga dhugee barabaraan irraa sooramuu irratti itti jiraachuu irratti if dubbisuu irratti keessatti barbaaduu irratti eddaaduu deemu jiraahi bineensa ta'e heddu nyaachuu jira kajuu sabaa sablammoonni kun arkee jira jechuudha saba kanallee wajjin arkee jira jechuudha. Miidhaan uummata Oromoodhaa kun akka gartee eeysarraa akka kaate eeysarraa akka maddite maaliif akka jibbamu kana hunda nu barsiisee jira jechuudha namichi kun kana hunda nu barsiisee jira jechuudha. Kana qofaa miti akka addunyaatti illee Oromoo wanni jedhamu kun akka Itoophiyaatti hin dhageefne sin jeetin ture. Akkuma Itoophiyaatittu kana dura dhageeyitti Oromoo maal akka taate namni beeku hin jiru. Amma biyyuma feete keessa yoo dhaqxe biyya Arab dawlaa Arabaa keessa dhaqi dawlaa Faranjii keessa dhaqi dawlaa eenyu keessa dhaqi gurraacha keessa dhaqi Afrikaa keessa deemu ati Oromoodha innaan beekamtee jirta irraatan. Oromoo ta'uun kun Afrikaa dabree dawlaa Arabaa bira dabree biyya Faranjii hunda wal gahee Oromoo ta'uun maal akka taate sii barate jechuudha. Kun hundi hoggaa 8 kana keessatti jechuudha. Kun hundi hoggaa 8 kana keessatti mootummaa kana keessatti jechuudha. Mootummaa maafiyaa kana keessatti hagana Oromoon waan irraa buufatte ni qabdi jechuudha. Waan irraa buufatte qabdi jechuudha. Kana qofaa miti. Arragaa qabsoo Oromoodhaa tana tasabaa sablammoonni 84 sii barate ka sabni tokkichi sii jibbaadhaa jiru kana sabni tokkichi sii jibbaadhaa jiru kana arra maal gabbee irraa dubbataa jira sabaa sablammoonni bira maal irraa dubbatu jira maal irraa dubbatudha jira irraa tan jala deema laala waan Oromoon tun dhugaan Oromoodhaa kun mana manatti akka seentee saba hunda keessa seentee mana hunda keessa seentee gola hunda keessa akka gungumaadhaa jirtu yoo gabbaatee illee dubbatu dadhabde akka gungumaa jirtu nu garsaa jira jechuudha. Akka gungumaa jirtu nu garsaa jira jechuudha. Akka fakkeenyaatti yoo fudhanne arra qimaanti arra Oromoodha deeggarti. Aagaawwan Oromoodha deeggarti. Laala warri daboo kun guutumatti Beenishaangul Gumuz qabadhu eenyu qabadhu kun hundinuu Oromoo cina dhaabbata arra deemteeti dhumaatiin Tigraay fi Oromoo irra deemaa jirtu gara dabuubitti illee seentee arra boochisaa jirti jechuudha. Mana hunda seentee gadi yaasaadhaa jirti gada haadhaadhaa jirti. Qabsoon kun dhaabbatuudhaa hin deemu jechuudha. Gara fuulduraatti deemaadhaa kan jiru nutti garsaa jechuudha kunis. Gara fuulduraatti qabsoon tun akka deemaadhaa jirtu. Osoo Oromoo qoftiin booyaa jiraattee sabaa sablammoonni biraa nagaan bobba'ee waan galu taate dhugumatti maaltu nutti tahee jenna. Maaltu nutti tahee nuti qophatti addatti Oromoo maaltu nu boochisaa jireen. Arra Soomaaleen nagaan jirti achuma keessatti Soomaalee Itoophiyaa keessatti nagaan jirti. Qoonqoodhaan booyaa jirti horiisii harkaa dhumataa jira nageenya booyaadhaa jirti. Dabuuf keessa deemu mana manatti seenteeti. Mana seentee tokkoon ka Oromootti quballaanne ammas tokkoon isaa ka Oromootti quballaanne eenyurraa akka boo'u jiru laala ammas sabni kun akkatti akka huccuu adiitti saaxilamee yoo halkan dukkana keessa illee addaatee akkatti mul'atu jiru saba takkittiitu mul'atu jira jechuudha. Yoontaan saba afaan tokko kanaatu yoontaan saba xiqqaa kanaatiitu keessatti mul'atu jira jechuudha. Arra ifjaaree zarraf jechuu irratti gadi bahee harramarra maaltu isa geesse harramarra maaltu isa geesse lumuutii qabatee qalee xiisii qabattee baatee jechuun jiru Oromoo qofaan wallaahi kana jechuun jiru dhugumaan isin jaa sabaa sablammoota biraatilleetu qalee xiisii qabattee gadi baatee tarraan tana lumuutii qabattee biyya keessa deemte maalii wanni ati barbaadu jirtu kun maal jechuun jirtaa jechuun jira. Amma dubbiin isaanii tun ammallee dubbiin isaan Abu Feestal faan irraan tan biyya keessa deemanii lumuutii qabatanii itti nama dammaysaa jiran kun ammallee akka if nyaachuudha deeman yoon ta'an akka firra damma eegee firra micciirtu akka jiran kana nu hubachiisa jechuudha ammas. Kana booda sabaa sablammoonni jiru kun hundi waan keessatti an jala deemeetiin laala waan nama ajaa'ibsu jala deemeetiin sabaa sablammoota kan hunda waan isaan dubbatanii laala jechuudha. Eenyu dhugaa Oromoo kana dhagee jira eenyu waan Oromoon dubbattu kana keessatti farkee jira eenyutu saba kana wajjin jira kajuu kana hoggaan jala deemee laalu tokko isaatiin dhabe keessa tokko isa. Tokkoon isaa keessa hin jiru. Hundi warmarraa gungumuu ol baasee illee dubbatu dadhabe warra mana keessa akka leencaatti aaduu agartaa jechuudha. Mana hunda keessaa kana agartaa jechuudha. Har'a immoo mana hunda seentee mana barumsaa seenuu isiiti immoo dubbiin laala amma gaa deemee dubbiin amma mana barumsaa hunda seenuu jirti jechuudha ammas. Ganaa kana booda
amma fakkeenyaaf guyyaa kalee finfinnee keessa manni barumsaa gadi dhooheeti hafuura baafatee jira. Hafuura qallaa tokko baafatee jira. Hafuurri kun kan garaa dhaabbatu miti. Amma guyyaa irraan tana dabuuf keessatti mana barumsaa keessatti sochiin akkasii godhamuudhaaf yaalii gootee turte guyyaa irraan tana kana dabuuf keessatti jechuudha. Kun hundinuu bakka takka ol keessa sosohuudhaaf akka waan qophii isaa godhataa jiru yoo ta'an qophii xumurataa jiru fakkaataa jechuudha. Haa ta'u malee akka Oromootitti maal godhu har'aan tan maal nu gaafachuu nu barbaada har'a akka Oromootitti maal godhuu qabna. Eessaas jiraadhu alaas jiraadhu keessaas jiraadhu achi keessaa jiraadhu fakkeenyaaf Obbidiyoon ilmaan Hayaatiqillee ta'uu hin dandeenye yoo ta'an ilmaan Mallasaallee ta'uu hin dandeenye ammaan tana keessatti osoo ilmaan Mallasaa taate har'a biyya tana gabroonfattee kokkofalchiiftee nyaachuu dandeessi har'aan tana. Obbidiyoon har'a osoo ilmaan Mallasaa taate Mallasaan aarifa namichiniiti. Shaatira saba guddaa kana osoo guyyaa tokko gizee isa ajjeesu osoo hin garsiisini si ajjeesaa ture. Gizee si ajjeesu akka ati agarre si ajjeesa akka ati agarre morma sirraa mura akka ati agarre miila sirraa mura akka ati agarre si nyaata akka ati laalanne si nyaata akka boo'insi biyya waliin keenya si nyaata jechuudha. Namichi nama aarifa shaatira namichi siistama sanillee barattee Obbidiyoon tun siistama sanillee barattee if dho'isuu dadhabdee jechuudha. Akka biyya bulchuu hin dandeenye ijoollee Suudi Arabiyaa nu garsiiftee jirti. Akka biyya bulchuu hin dandeenye akka Oromiyaa tana qabattee ceesisuu hin dandeenye akka biyyatti tana qabattee gabroonfatullee hin dandeenye yoo ta'an bilisoomsullee hin dandeenye ijoollee Suudi Arabiyaa irra si garsaadhaa jirti. Ijoollee Yaman irra si garsaadhaa jirti. Har'a Suudaan keessaa lammiin Oromoodha. Wanni Oromoo taate Suudaan keessatti har'aan tana akka gatii kafalchiisadhaa jirti. Ijoollee Oromoodha. Naannoo Suudaan keessa gatii kafalchiisaa jirti. Naannoo Somaaliyaa keessa gatii kafalchiisaa jirti. Suudi Arabiyaa keessa gatii nu kafalchiisaa jirti. Yaman keessa gatii nu kafalchiisaa jirti. Laala. Biyyatti tana qabattee deemuun akka dadhabdee if agartee jirti jechuudha. Ammallee yooni tolchina jettellee dubbiin gara biraatti harkaa deemti. Yooni tolchina jettellee dubbiin garuma biraatti yoo isaan gaarii dubbateellee gara hamtuutti harkaa jijjiiramaa deemti jechuudha. Har'a immoo sadarkaa itti harka wal qabattee gara Oromootti fuula si deeffattu keessa yoo ta'u wal cunfitee gara Oromootti fuula deeffattu keessa dhaqu jirti jechuudha. Simbaasu nin baafne isa firraa murree bakka ga'e harka kana bakka itti firraa murruu hin qabnu. Harka kana bakka itti firraa murruu hin qabne. Har'a haqawwee qabatees kan moojira keessa teessus akka Oromootitti mootummaan kun maal nu godhu jira biyyattiin teenyatuun qoonqoodhaan kutte biyyattiin har'aan tana jireenyi magaalaadhaa akka jirutti nama dhiibee garamitti akka oofaa jiru nama dhiibee gara hannaatti geessaa jira nama dhiibee kara godaansaatti oofaadhaa jira nama mana gadi yaasaa jira har'aan tana qaaloominni jireenyaa jechuudha yoon ta'an namni beelaan dhumaadhaa jira Itoophiyaa keessa bakki beeltii hin jirtu guyyaa har'aan tanaa kana bakki beeltii hin jirtu manni boo'ichi hin jiru kanaaf biyyatti tana jijjiiruudhaaf maal godhuutu sirraa eegama har'a maqaa kee xureessitee maqaa Oromoodhaan maqaa guddaa kana addaan caccabsitee addaan qoqqooddee saba xixiqqaa hunda jala galchitee kasabaa sablammoonni 84 sirraa boo'aadhaa jiru biyya tanaa ceessa jechuun abjuudhaa miti biyya tanaa ceessa kasabaa sablammoonni 83 kun tokko malee jechuudha tokko malee hundi sirraa boo'aadhaa bakka jirutti naan taane bakka sinjichaa jirutti narraa jijjiirii qabinatti nakkeessu kun naan taane qabinatti uffattanii duraan deemtu kun naan taane osoo sinjuu ate Oromoo taate maal godhuu qabda biyyatti saniif erga utubaa taatu taate wannichi keessatti bobbaaftee namaatu telefoonaan keessana darbee dhiifama telefoonaan keessana darbanii kanaaf sochiin har'aan tana Oromiyaa keessatti jirtu hamma feetellee yoo taate oboon bakka kalee jiru ol humniti isaa dachaa dabaluudhaan tarkaanfii adda addaa fudhachuu irratti biyyatti san waan gaariitti deemaadhaa jira gara Finfinneetti imalletni juusan deemaadhaa kan jiruu fi uummata kan simachaa jiru uummata wajjin kan akka malee uummata wajjin wal simachaadhaa jirutu mul'ataa jira jechuudha. Kana jechuun uummanni Oromoodhaa mootummaa kana keessa shaaxamtee jirtu halaalaa qabdu ni jirta hojiin ati hojjetaa jirtu ni jirti jechuudha. Hojii kana jabeessuu irratti poolisiin naannoo Oromiyaa keessa jirtu milishaan naannoo Oromiyaa keessa jirtu gali maati wanni keessatti mootummaatti keessatti makame waliin dhayin amma booda Oromiyaa keessatti qofatti Oromootti wal dhawaa jirtu naannoo Amaaraa keessatti Amaaraa fi Amaarri wal dhawaa jirtu Somaaliyaa keessatti Somaaliyaa fi Somaaliyaa wal dhawaa hin jirtu baleessu Affaar keessatti Affaarii fi Affaar wal dhawaa jiru Tigraay keessatti Tigraay fi Tigraay wal dhawaadhaan jiru Dabuub keessatti Dabuub fi Dabuub wal dhawaadhaan jiru Oromoo fi Oromoo kana qofaatu wal dhawuudha jira kun rakkina ajaa'ibaatu kun rakkina ajaa'ibaa nu mul'isuudha jira rakkina ajaa'ibaati siifillee balaadha siifillee cabakeeti Oromoo qofaa mi lafa tana guutuu fudhatteeti yoo mirraa kaaftee kattiin cabaadhaa deemu jirtu ifumaa wal cabsu kanarratti hin qabdu seenaa bira
Oromoo waa hedduu sirraa barattee jirti mootummaan biyyattii tana bulchaadhaa ture kana hunda keessatti mootummaan Oromoo kana daakaadhaa ture Oromoo kana caccabsaa ture Oromoo akka taate sirraa barachaadhaa jira jechuudha. Kana booda diinni Oromoodha eenyu akka taate Oromooleen barattee jirti jechuudha. Afaan nama biraa qabattee Oromoo cabsu jirta malee sabni biraa kana tuqaa jiru hin jiru. Saba biraa jala garagale arrabsamaadhaa jirta ni agartaa. Faarfamaadhaan jirtu namni ati wajjin dhaabbattu kalee wajjin dhaabbatu san achi garagalee shanee sin jechuu jira jechuudha. Shanee sin jechuu jira jechuudha. Kanaaf poolisiin naannoo Oromiyaa keessa jirtu mindaan aticha keessa darkattu kamaatii khiraa mana keetutu kafalaa jiru mina agartaa. Kanaaf jettee uummata kee dura dhaabbattee uummata kee ijoollee mana barumsaa keessa gayyaatee falmattu hin tuqin harkaan hin tuqin irraa harka keessa saabbadhu. Yoo waan gootu dhabde harka kana saabbadhu. Oromoon khiraa manaa sii kafalte Oromootti jedhu takara bosonaatti seeni yoo mootummaan kun kadirqidhaan Oromoo ajjeesi gubbaara dhaabbadhu afaan Oromoo dubbadhu sin jutaate. Yaa milishaa ati Oromoo taatee qawwee qabattee keessa dhaabbattu mootummaa kana keessa dhaabbattu baga dhaabbatti. Baga ajjeesaalee turte amma siif gahaa dhaabbadhu maantaniif agartee jirta amma dhaabbadhu. Kana booda Oromoo dhayiitii afaan Oromootiin irra dubbadhu Oromoo ajjeesi Oromoo gubbaa dhaabbadhu geeree kasiinju jalaa didi gara bosonaatti seen Oromoo si gargaarti bosona seen Oromoo keetti jedhu maatii kijanaalaalee Oromoo hadaraa jiin Oromoo dhaabbadhu si gargaarte Oromoon gizee takka wanni siin gabbuuftu khiraa hoggaa tokko sirraa kafaluu dandeesse maatii keetirraa. Yoon tan qallaba hoggaa tokko bituu fi dandeesse Oromoon ala kana jirtu. Yoo ati nama akka isan taate garaa kee murattee lakkana ganaa kana booda Oromoo tarka hin laadhu jettee ati gara bosonaatti jijjiiramtanaan gara saba keetitti makamta taanaan gara mooraa teetitti jijjiiramta taanaan Oromoo maatii keessatti duba dhaabbatee ilaaluudhaaf si kalubbuu teelaate maatii keessatti dhaabbatee ilaalu dirqama Oromoo irratti jechuudha. Kana qofaa miti Oromoo akka Oromootti haa ijaaramnummas ijoollee Suudi Arabiyaa wanni baafachuu dadhabneef wanni ijoollee Suudi Arabiyaa galchuu dadhabdeefi siitu diddiigame siitu faffaca'e baay'ina keetiitu baay'ina jaldeessaa waan nuti taaneefi ijoolleen Suudi Arabiyaa keessa lammiin Oromoodha dhumaadhaa jirti dhugaa walitti himuudhaaf dhugaa walitti himne jechuudha. As deebi inni gartee waan biraa jala waan biraa harkaadhaa jirtu waan biraa harku inni immoo qabsoo fi harkaadhaa jiru inni immoo laalaa uummata isaatiif qabu laalaa gartee Oromummaadhaa qabu as deebi akka Oromootitti guruppii adda addaa jala jaarame dhaqi walit jaarame dhaqi gaafa walit jaaramte maal godhuu qabda. Isa achi keessa jiruu fi wabii taata isa mootummaa san keessatti boqoqee akka ta'u wallaalee saba fiiti dubbachuu irrattis callisuu irrattis boqoqee dhukkubaan sukkaara fudhachaa jiru sanii fi sababa taataaf jechuudha. Isa kanaas si abdata achi keessa jiru kanaas si abdata. Isa mootummaa kana keessa taa'ee saba isaatiif hojjechuu dadhabee callisuullee dadhabee laalaan achi keessa dhukkuba taadhaa jiru sanii fi sababa taanaaf jechuudha. Yoo ka jaaramnu taate akka Oromootitti yoo ka gurmooynu guruppii adda addaa jalatti walit jaaramne guruppii kana wal garsiisuu irratti yoo jabaanne yeroo amma tolte kana keessatti addunyaan maanta tolte kana keessatti akka Oromootitti magaalaa takka keessa dhaabbanne ooluu danda'uudha qabnaa jechuudha. Kana qofaa mi gaafa akkas ijaaramuu jammarte ijoollee Suudi Arabiyaa baafachuun keessa salphaadha jechuudha. Nama hidhame Suudaan keessa, Somaalee keessa, Yaman keessa, Su'uudii keessa ka jiran fayyaa miti du'aa galfatuu irra danda'uudha qabdaa jechuudha gaafa san gaafa jaaramte qofa. Gaafa tokkummaa kee jabeeffattee wal barbaaddee ateesii hirtaanee isaan jira waliin jennee dhalaa fi dhiiraan walit jaaramnee maal godhuu qabna nuti waliin jennee afaan tokko dubbanne yaada tokko nuti dubbanne ijoolleen Suudi Arabiyaa keessa jirtu guyyuma lama galtee dhumti balee ijoolleen dillicha keessa garutuun guyyaa lama caalaa hin fudhattu yoo ta'an torbaan tokko caalaa hin fudhattu jechuudha ni galti ijoolleen tuni. Kayyaman jiruufis akkasuma furmaata fida. Kayyaman jiruufis Suudaan jiruufis Somaalee jiruufis furmaata tahuu dandeenyaa jechuudha. Yoo walii galle biyyatti teenya mallee baraarratu irratti daangaa keenya bakka deeffatu irratti Oromoo tana haadha Oromoodhaa boo'insa dhorku irratti yoo jaaramne yoo tokkoomne qofa furmaanni keenya jira. Kana qofaa mi jaaramuun keenya ammas tokko wal barbaaduun keenya guruppii adda addaa jala wal quba qabaachuun keessa waan kana qofaa miti ammas. Gara miidiyaatiin dadhabina miidiyaadhaa jiru kana baay'inni Oromoodhaa kun miidiyaa tokko ol baasee qilleensa irratti dhorkuu dadhabuun keenya malee laafina faffaca'uumina keenya baay'ina jaldeessaa ta'uu keenya nu garsiisa ammas. Miidiyaa takka qilleensa irratti oolfattee miidiyaa Oromoo kana xarafatti dhaqqabu tokko oolfatuun qilleensa irra tursiifachuu dadhabuun ammas baay'ina jaldeessaa wanta baay'ina tiitissaa ta'uudha nu garsiisa jechuudha. Baay'ina tiitissaa ta'uu Oromoon nu garsiisa jechuudha. Kana ta'uun keenya immoo tokkoon qe'ee namaa keessaa akkuma tiitichaatti qe'ee namaa keessaa wacuun keenya numa nafne biyya namaa keessas kabajaa dhabne biyya teenyaas dhabne ifillee dhabne jireenyi akka tokkoon harkaa ta'uun keenya biyyatti san keessatti keessa dhabuu keessatti nu deemaadhaa jirti jechuudha duuti har'aanta nu jira. Kun haati Oromoo biyya keessa saamamaadhaa wallo keessatti duguggaan sanyiidhaa irratti deemtee jirti. Duguggaan sanyii wallo irratti taatee jirti. Duguggaan sanyiidhaa jinoosaayidii jedhamtu wallo irratti taatee jirti wallagga irratti taatee jirti. Isaatu afee ayyaarammaan tan. Jimma irratti ilmi namaa ajjeefamee jimma irra lafarra shorrefamee bara. Jimma irratti illeedhaa namni ajjeefamee lafarra shorrefamee. Mootummaa kanarraa garuu wanni fayyadamne hedduutu jira beekaa.
arra qabsoon adda bilisummaa uummata Oromoodha eessa keessatti qacabu jirtu laala jimma keessatti agamta akkasiin gad dhaabbatte laala jimma keessatti akkasiin gad dhaabbatte laala arranta gubbaadhaa gadi deema irra dhangala'u jirti jechuudha arranta irra dhangalaa'aadhaa deemuudha jirti jechuudha qabsoon Oromoodhaa wal fudhattee waan deemaadhaa jirtuuf poolisiin Oromiyaadhaa guyyaarra guyyatti waan itti makamaadhaa jirtuuf galatoo baay'inaan warratti makamaa jirtu yoo jaaramne immoo ijoollee akkasii garaa murattee mootummaa kana keessa ona kana diidee kaambii diinaa kana diidee gara qabsoo fi jijjiiramte kana cinaa dhaabbannee maatii isaa bakka jirutti deemnee hordofnee dhukkubsataa akkama geessuu fi daa'ima isaa yoo dhukkubsataa akkama geessu maatiin isaa yoo miidhamte miidhaa daa'ii isaanii ilaaluun ammoo nurra dirqama gaa cubbuudha Oromoo irratti baay'ina Oromoo kana wajjin nurra cubbuudha jechuudha. Ijoollee makalaakaa keessa jirtu taqawwee harka qabdu lakkan Oromoo irratti hin dhukkaasu hangana haadha Oromoodhaa hin ajjeesu haadha Oromoodhaa hin zarafu sabbata irraa hin hiikkadhu mana Oromoodhaa hin gubu ilma Oromoo jeessa afaan Oromootiin irra dhaabbadhee hin dubbadhu ogaan ijee kakatee gara mooraa diinaa keessa gara mooraa qabsoo isaatti hoggaa seene ifa haa beeksisu adda bilisummaa uummata Oromoodha namoota akka isan gadi baaftee nuu himuu qabdi garsiisuu qabdi rakkoo inni jiru Oromoo lallabuu qabdi isinis afaan cuqqaallattee taa'u miti isiillee garaan isiidhaa wanni dha namni si harkuun jiru bosona isinis gurraatti dha adda bilisummaa uummata Oromoo waamicha godhi baniif nama raara akkasii qabu nama rakkoo akkasii qabu gadi baasi uummata Oromootiin qabsoo uummata Oromootiin dheessitee obbo bakka tigeessi takka hin jirtu maasatti ati ka bosona jirullee jechuudha. Qabsoo uummata Oromootiin hin dheessin qabsoo gadi laadhu uummata kanniif laadhu qabsoo kee bosona keessaa gadi baasi baadiyyaa keessaa gadi baasi naqi gara magaalaatti haa deemtu qabsoon uummanni gara magaalaatti haa fudhatu kanniif uummataaf qabsoo kalee daawwiti ibsaadha anu waraana adda bilisummaa uummata Oromoodhaa kan uummata kanneetiin jira jee ati maa uummataan dheessita irraan tana kanniif uummanni gara magaalaatti haa oofu gara magaalaatti haa oofu wanni isin wal ajjeesaa jirtaniif isintu qabsoo fuudhee gara bosonaatti hin deemaa jira. Qabsoo fuutanii gara bosonaatti hin deemaa jirti oboodhaaf hin jaaqana nama biraati miti oboof hin jechuudha jira jecha kana qabsoo fuutee gara caakkaatti hin deemin bineensatti hin geessin qabsoo gara namaatti oofi gara namaatti deemaa ni deema lallabi qabsoo ammas qawwee qofa dhukkaasu faayidaa siin qabdu tarsiima warra si dura dhaabbatee si wajji wal waraanu jiru kana na wajji wal waraanee na obboleessa keetti jiin gadi ba'e lallabi miidiyaa adda addaarra gadi ba'e Oromoon miidiyaa si dhaabbatu qabdi qilleensarra sa'aa 24 ka dalagu abu qabdi Oromoon kanarra gadi baatee lallabu qabda atis gadi baatee waan yaada kee gadi baaftee caakka garaa caakkaa gootee hin deemin garaa kee ukkaamsitee hin deemin dukkanan godhin garaa kee kana wanni qabsoo Oromoodha bara baraan si cabsuudha jiru tokko kana gadi bahi himi ummataaf qabsoote tarsiimoo qabsooteeti himiif gara mitti galma kamitti akka deemaa jirtu maaliif akka dhaabbatte himiif ummataa gadi bahi ummanni sagalee biraa dhagaa guyyaarran guyyatti ummanni sagalee biraa waan dhagahu yoon ta'an siyaasa biraa waan ganaa galgalaa ganama irra nabbabaniif yoon ta'an irra dubbataniif tarsi irraanfachaa deema irraanfatamaa deemta irraanfatamaa hin deemin gabbayi qawwee qofan dhukkaasin gabbayi ummata yaada kee ibsaa fi deema waamicha godhiif Oromoo si dura dhaabbatte si wal waraantu kanaaf Oromoo si wajjin si dura dhaabbatte wal waraantu kana na waraanini annamati waraantu miti annamasi waraanu miti siifin dhaabbatu jira siifin du jiraati maan ajjeeftaa gabbayi lallabiitti qabsoo bosonatti hin deeminiti. Qabsoo gara bosonaatti hin deemu gara uummataatti hin deemu qabsoo gara baadiyyaatti hin deemu gara baadiyyaarra gara magaalaatti hin deemu qabsoo gizee mara caakkuma keessatti lafee Oromoodhaa caccabsaan waliin gara bosonaatti seeni gara magaalaatti hin deemin dheessine magaalaadhaan qabsoo yoo magaala siin seenin qabsoon yoo gara magaalaatti seenin ammallee qabsoon diddiigamaa deemti mallee sii jabaachaa hin deemtu namni laafaadhaa deema bosonatti hin deemin qabsoo gara uummataatti maaki qabsoon gara uummataatti haseentu uummataan hin dheessin waamicha godhiif uummataafis waamicha godhiif sagalee ta'e tarsiimoo kee dhageessisu uummata dhageessaa deema yaada kee uummata garsaa deema fuuldurri kee maal akka ta'e itti himaadhaa deema maaliif akka deemtu uummanni kun waan abbaa irreedhaa kana gizee mara bara baraan mootummaan dhufaa dabraan maal garsaa deeme abbaa irrummaadhaa kanuma caccabsee nyaatu kanuma dhiiga isa dhumu waan harka jecha mootummaan nagaanaaf dhufa jee uummanni waan hin amanne jecha kunnarraa kutus waraabu narraa buusu waraabu manarra baaqeerran sonarraa buusu waan mana kanas hin jechu siin jaa uummanni akka uummanni akkasiin jennaan qeerransaa miti alleencaa miti waraabeessaa miti ganaa lafeete nyaachuun deemu nama lafeete nyaachuutti deemu jira malee ittiin uummata gadi bahi akkas malee hin gargaaramtu akkas malee gara magaalaatti dhufuu hin dandeessu qabsoo ukkaamsitee qawween dhukkaasa qawwee qoftiin sin fayyadu qawwee dhukkaasuun sin fayyadu hidhadhu jabeeffadhu leenjifadhu bal'ifadhu bakka hunda keessatti bosona hunda keessa yaasi gad leenjis diree leenjira nama geessi eega leenjifte immoo dhukkaasa qofarratti namanin ammas dhukkaasa qofarratti dhiisii obbo dhukkaasa qofarratti namanin tarsiimote miidiyaa rabbee ummata himaadhaa deemu ummanni karaa sitti haa dhufu sit dhufa ummanni kun lifiin sit deema karaa ummataatti hin deemtatu ummanni fiif deemee dhufee bosonaa fuudhee gara magaalaatti si geessa gara bakka ati barbaaddutti si fidaa jechuudha ummanni kun gara bakka ati barbaaddutti gara ifii barbaaddutti as fidatu ummanni gara ifii barbaaddutti hin dhiibin ammas ummata gara ummanni si barbaadutti waliin dhiibadhu ummataa wajjin
ummata tarka kheelaa ummanni qabee siin deemu gaafa ummanni qabee siin deeme ati balaan kee xiqqaataa deema wantaan adagaan sirraa xiqqaataa deema dadhabbinni sirraa xiqqaataa deema duuti sirraa xiqqaataa deemti hin dhokka ummata dhokataan deemin ibsi yaada kee ummata gadi beehiti yaada kee qoodiif ummataaf tokko kana inni biraa hayyoonni har'aan tana jiran hayyoonni akka oromooti jiran baas lallabii miidiyaan qilleensarratti olaa ba'u miidiyaan qilleensarratti ol deebisa miidiyaan qilleensarratti olaa deebuuf miidiyaan qilleensarratti ol deebu malee sochiin har'a biyya keessa har'aan tana mana barumsaa seentu kun takka sossoo'uun achuma dhaabbatuudha qabdi jechuudha yoo miidiyaan waliin bedhe eenyu miidhamee fi eenyu goddamee eenyu manaa himaa seen eenyu manaa himaa harkatiin beekuu hin dandeessu namni madaayeetu machuma miila irraa murama namni madaayeetu kaan keessa miila irraa cite hin ta'u kun akkas ta'uu hin qabu miidiyaan ol deebi'ee xarafatti oromoo gurra seenuudha qaba miidiyaan inni biraa hayyuun gadi bahee oromoodhaaf bakka bu'ummaadhaan yaada isaa qooduu fi qabajeetiin amanaati yaadni koo har'aan tana kanumaati ulfaadhaa galatoomaati jabaadhaa yoo jabaanne waan shakkinu kana keessa illee baane dukkana kana keessa illee baane hallayyaa tana keessa illee baane gara ifaatti bahuudhaaf akka sabaatti yoo jabaanne qofa akka sabaatti osoo ati abalu waliin hin jiin osoo ati kutaa abalu osoo ati kutaa akkana waliin hin jiin marroo fuutee marroon fuudhe harargee keessa geessi marroo fuudhi baalee keessa fuudhe arsii keessa geessi bakka hundatti marroo gadi dhaabbadhu bakka hundatti ummanni immoo jabaadhu yoo jaaramne qofa woboo katti siisuu dandeenyu katti jabeessuu dandeenyu katti laaffifachuu dandeenyu ka'ammallee akka waraana naannoo biraa keessatti agarru kanatti isii gadi baanee keessatti filaaluu dandeenyu kana caalaa yoo jabaattee yoo gargaarsa cinaa dhaabbatte yoo yaadan cinaa dhaabbatte akka hayyuutti akka ummataatti yoo cinaa dhaabbanne gargaarsi jabaate tanaan leenji'ee kana caalaa gara mul'atuutti yoon ta'an gara magaalaatti akka inni seenu godhaaf uummanni illee haa jabaannu isin jaatu ulfaadhaa galatooma yaadni koo ganamaatti gizee biraa sagantaa biraa ammas yoo qabanne walitti deebinaati ulfaadhaa galatoomaan isin jaa.